Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon Ameen. Maatii Waaqayyoo kan taatan ijoolleen Ortodoksii Tawaahidoo hundumti keessan nageenyii fi eegumsi Waaqayyoo hunda keenya wajjiniin haa ta'u. Kun barumsa eenyummaa Kiristoos irratti hundaa'ee walitti fufinsaan kan kennamudha. Kutaa tokkoffaarraa kaasneetiin Iyyasuus Kiristoos Waaqayyoodha kan jedhu irraa kaasneet waaqummaa Iyyasuus Kiristoos akkasumas immoo beenyaa ta'uusaa, gooftaa gooftotaa, mootii moototaa ta'uusaa, hangafa lubotaa ta'uu isaa, Kiristoos fayyisaa ta'uu isaa kanaan dura barumsa ture keessatti bal'inaan ilaalleerra. Guyyaa irraa immoo gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos alfaa fi oomeegaa ta'uu isaa ni ilaalla. Kitaabni qulqulluun Kiristoos alfaa fi oomeegaa akka ta'e ni dubbata. Alfaa fi oomeegaa jechuun maal jechuudha? Kakuu moofaa keessatti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos akkamittiin alfaa fi oomeegaa akka ta'e akkamittiin dubbate. Kakuu haaraa keessattis jechi kun iddoo kamitti galmaa'ee jira. Waa'ee gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos yeroo barannu immoo eenyummaa isaa keessatti alfaa fi oomeegaadha jechi jedhu kun maal ibsa kan jedhu barumsa keenya keessatti ni ilaalla. Isaan dura garuu gara barumsa keenyatti seenuu keenyaan dura gaaffii tokkoon isin gaafadha. Viidiyoo kana ilaalaa kan jirtan eenyummaa Kiristoos barachuu erga jalqabnee kaasnee Iyyasuus Kiristoos Waaqayyoodha kan jedhu kutaa isa jalqabaarraa kaasee hanga Iyyasuus Kiristoos fayyisaadha kan jedhu kana keessatti barnoota jiran keessaa isa kamtu sirriitti isiniif galee, isa kam irra caala jaalattanii, akkasumas immoo isa kam irratti gaaffii qabdu kan jedhu isin gaafachuun barbaada. Yaada keessan koomentii irratti naaf barreessaa. Viidiyoon kun hiriyoota keessan bira qaqqabuu akka danda'u hundumti keessan sheer gochuu hin irraanfatina. Akkasumas immoo viidiyoon biraa akka isin qaqqabuuf warri maatiin taane subscribe gochuudhaan, like, share gochuudhaan maatii akka taatan jaalala Kiristoosiin isin gaafadha. Nageenyii fi eegumsi Kiristoos hunda keenya wajjin haa ta'u. Gara barumsa keenyatti seenna. Guyyaa irraa mata dureen nuti qabannee dhiyaanne Kiristoos alfaa fi oomeegaadha kan jedhu mata duree guddaa kana qabannee dhiyaanne irraa Iyyasuus Kiristoos Waaqayyoodha akkuma jenne, Iyyasuus Kiristoos beenyaadha akkuma jenne, fayyisaadha akkuma jenne, qoricha ta'uusaa, gooftaa gooftotaa ta'uu isaa, hangafa lubotaa ta'uu isaa akkuma barachaa dhufne har'a immoo Kiristoos alfaa fi oomeegaadha kan jedhu ni ilaalla. Kiristoos alfaa fi oomeegaadha yeroo jennu alfaa jechuun maal jechuudha? Oomeegaa jechuun maal jechuudha? Jechi kun eessaa dhufe kan jedhu sana gaaffii kana dursa deebisneeti gara barumsa keenyatti kan seennu. Alfaa fi oomeegaa jechi jedhu kun jecha afaan Giriikiitiin jalqabaa fi xumura isaa ibsuu kan danda'udha. Qubee Giriikii keessatti alfaan isa jalqabaati, oomeegaan immoo isa xumuraati. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos ani alfaadha, ani oomeegaadha jedhee yeroo dubbatu ani jalqabaa, ani xumuraa isa jedhu sana kan ibsudha. Dhugaadha maatii Waaqayyoo. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko irratti jalqaba jecha ture jedhee akkuma qulqulluun Yohaannis waa'ee gooftaa fi fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos jalqaba isaa akkuma dubbachaa ture inni jalqaba hin qabnedha. Addunyaan kun osoo hin uumamin, barris osoo hin lakkaawwamin dura amalummaa isaatiin jiraachaa kan ture. Addunyaa ija keenyaan arginu kana hunda isaa kan uume. Inni amalummaa isaatiin jalqaba kan hin qabne garuu addunyaa kana immoo uumee kan jalqabsiise Kiristoos waan ta'eef jecha afaan Giriikiitiin yeroo ibsamu inni alfaadha jechuun inni jalqabaa. Isaan dura qaamni tokkollee hin turre. Inni jalqaba kan hin qabne jalqabadha kan jedhu ibsa. Inni oomeegaadha yeroo jennu immoo inni xumura hin qabu jechaa jirra. Bara isaatiin xumura hin qabu. Kanarraa kan ka'e Kiristoos alfaa fi oomeegaadha jedhamee kitaaba qulqulluu keessatti iddoo hedduu irratti barreeffamee jira. Barreeffama kana yeroo dubbisnu jecha kanas yeroo dhageenyu afaan Giriikiitiin akka ta'e erga hubannee booda maal jechuu barbaade kan jedhu sana beekuudhaaf Kiristoos alfaa fi oomeegaadha jechuun Kiristoos jalqabaa, Kiristoos xumuraa kan jedhu inni bara baraan jiraataa ta'uu isaa kan ibsudha jechuudha. Isaan dura seera ba'uu boqonnaa 3:14 irratti akkuma hundi keessan beektan Museen saba Israa'el bilisa baasuudhaaf Waaqayyoon erga filatamee booda Waaqayyoon Museedhaaf tulluu irratti erga mul'ate booda seera ba'uu boqonnaa 3:1 jalqabnee seenaa isaa bal'inaan dubbisuu ni dandeenya. Waaqayyo gooftaan Museedhaaf erga mul'ate booda
seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 13 jalqabnee yeroo ilaallu Museen gaaffii tokko gaafate. Sabni Israa'el eenyutu si ergee? Eenyu biraa ergamtee dhufte jedhanii yoo na gaafatan eenyutu na erge jedheen deebii kennaa jedheet Museen gaafate. Eenyutu si erge yoonaan jedhan eenyutu na ergen jedhaanii jedhee Waaqayyo gaafate. Akkuma hundi keessan beektan Musee kan filate Waaqayyoodha, kan erges Waaqayyoodha. Maaliifini sabni kun waggaa 430 garbummaadhaan qabamaniitiin biyya Misrii keessa jiraachaa kan turanidha. Waaqayyoon imimmaan isaanii ilaaleetiin, rakkina isaanii ilaaleet, gabrummaa isaanii ilaaleetiin saba kana bilisa baasuudhaaf Musee erga filatee booda kabaja isaa, ulfina isaa, waaqummaa isaa akkasumas immoo baroota muraasaan booda nama ta'ee akka mul'atu tawaahidoodhaan mukni tokko ibiddaan osoo hin gubatiin tawaahidoo kana Museetti erga argisiisee booda eenyutu si erge jedhanii yoo na gaafatan eenyutu na erge jedheen deebisaa fi maqaan kee eenyudha jedheet Museen Waaqayyo gaafate jechuudha. Waaqayyoon gaaffii Museetiif yeroo deebii laatu maal jedheeni kan jiruu fi kan jiraatu anadha. Isatu na erge jedhiitii itti himi jedhe. Maqaan kee eenyu jennaan maqaan koo kan jiruu fi akkasumas kan jiraatu. Kuni bara baraan maqaa Waaqayyooti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Kan jiru addunyaa kana keessa kan jiran hunda isaanii bakka hin jirre irraa gara jiruutti fidee kan uume Waaqayyoodha. Kanaaf inni amalummaa isaatiin kan jirudha. Uumamtoonni biroon garuu kan jiruu fi kan jiraatu jechuun danda'ani. Maaliif isinitti fakkaate akkas kan hin jenne? Jalqaba irratti uumamtoonni kun bara hin jirretu jira. Ergamoota ta'uu danda'u Waaqayyoon kan uumamanidha. Qulqulloota ta'uu danda'u Waaqayyoon kan uumamanidha. Lafaa fi samii ta'uu danda'a Waaqayyoon kan uumamanidha. Hunda isaanii kan uume Waaqayyoodha. Inni alfaa fi oomeegaa akka ta'e Museedhaaf yeroo ibsu maal jedhee kan jiruu fi kan jiraatu. Kanaaf inni kan jirudha, amalummaa isaatiin jiraataa ta'ee jiraachaa kan turedha. Jiraataan kun immoo uumamtoota hunda isaanii erga uume gara jireenyatti erga fidee booda amalummaa isaatiin immoo jiraachisuu kan danda'udha jechuudha. Amalummaa isaatiin jiraachisuu kan danda'udha. Kanaaf Waaqayyo Gooftaan Museedhaaf maqaa isaa yeroo ibsu maal jedheeni kan jiruu fi kan jiraatu isatu na ergee. Waaqayyoon kan jirudha, Waaqayyoon kan jiraatudha, Waaqayyoon kan jiraachisudha. Waaqa kanatti amanaa, isatti hirkadhaa. Bara nuti hin jirre jiraataa kan ta'e isadha. Gara fuuldurattis amalummaa isaatiin kan jiraatu isadha. Addunyaa kana hunda dabarsee jiraataa kan ta'e isadha. Namni isatti amane bara baraan jiraachuu danda'a. Maqaan kee eenyu jennaan maqaan koo kan jiruu fi kan jiraatudha jedhe. Inni kun maqaa guddaadha. Seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti jecha kana erga argine booda Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama ta'ee mul'ateetiin jecha kana dubbateera. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti akkas jedhe Waaqayyoon. Seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti kan jiruu fi kan jiraatu ana erga jedhee booda waggoota 60,000 lakkaawwaman dabarseet Waaqni kun nama ta'ee mul'ate dubree qulqulleettii maaramii foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu, dhiiga ishee irraa dhiiga hirmaatee Waaqayyoon nama ta'ee erga mul'ate booda hojii isaa raawwateet gara samiitti erga ol ba'ee booda qulqulluu Yohaannisiif mul'ateet akkas jedheen. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti akkas jedha. Kan jiruu fi kan ture Waaqayyo Gooftaan alfaa fi oomeegaan anaa jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyoo. Museedhaaf yeroo dubbatu maal jedhee kan jiruu fi kan jiraatu anadha jedhee Waaqayyo erga dubbatee booda amma immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Yohaannisiif yeroo dubbatu maal jedhee kan jiruu fi kan ture kan dhufus hundumayyuu kan bitu Waaqayyo Gooftaan alfaa fi oomeegaan ana jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyoo. Kan jiru jedhee eeyyeen, kan ture jedhee eeyyeen, kan dhufu addunyaan osoo hin uumamin dura kan jiru, addunyaa kana uumee kan jiraachaa jiru kan ture, dagmoo addunyaa kana dabarsuudhaaf lammaffaa deebi'ee kan dhufu inni Waaqayyoodha. Addunyaa kana dabarsuudhaaf
lammaffaa deebi'ee kan dhufu inni waaqayyoodha. Hundayyuu kan bitu gooftaa gooftotaa kan ta'e, waaqa waaqotaa kan ta'e, mootii moototaa kan ta'e, alfaa fi oomeegaan ana jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos dubbateera. Inni addunyaa kana erga uumee booda addunyaa kana fayyisuudhaaf ogummaa isaatiin nama ta'ee kan mul'atedha. Nama ta'ee erga mul'atee booda qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee dhangala'uu dhiiga isaatiin birmaduu nu baasee bilisummaa nuuf kenneetiin erga nu fayyisee booda waaqni kun immoo nama ta'ee erga mul'atee hojii beenyaa ta'uusaa erga raawwatee booda lammaffaa deebi'ee akka dhufu immoo qulqulluu Yohannisiif dubbateera. Kanaaf hunda kan bitu isadha. Alfaa fi oomeegaan kan ta'e isadha. Addunyaa kana osoo hin uumin dura jiraachaa kan ture isadha. Addunyaa kana dabarsuudhaaf immoo lammaffaa deebi'ee kan dhufu isadha. Inni eenyudha yoo jettan inni alfaa fi oomeegaa kan ta'e Iyyasuus Kiristoos jedhama. Galannii fi ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:17 irratti gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos Yohaannisiif erga mul'atee booda Yohaannis sodaateet duubatti kufee ture. Kiristoos yeroo kana Yohaannisiif mul'atee akkas jedheen, hin sodaatiin, inni jalqabaa fi inni dhumaa jiraataanis anadha. Du'een ture kunoo ani baraa hanga bara baraatti jiraachisaadha, jiraataadha. Furtuun du'aa fi si'oolis na bira jiraa jedhe. Hubadhaa maatii Waaqayyoo, qulqulluun Yohaannis sodaatee surraa Iyyasuus Kiristoos ija isaatiin arguu dadhabeetiin, jecha isaa sagalee isaa gurra isaatiin dhaga'uu dadhabeetiin erga duubatti kufee booda gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos qulqulluu Yohaannisiif mul'atee akkas jedheen, hin sodaatiin, inni jalqabaa fi inni dhumaa, alfaa fi oomeegaa jechuudha. Inni jalqabaa fi inni dhumaa, ani jalqabaa, ani dhumaa, ani jalqabaa, ani xumuraa jechaa jira Kiristoos. Inni jalqabaa fi inni dhumaa jiraataanis anadha jedhe. Ani jalqaba jedhee, ani dhuma jedhee, ani immoo jiraataadha jedhe. Waaqni kun waaqa guddaadha. Galanni ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo gooftaan keenya maal jedhee? Jiraataanis anadha jedhe. Du'een ture jedhe. Mee shakkitoonni gaaffii kana deebisaa. Du'een ture jedheetiin ani jalqaba kan jedhu. Du'een ture jedheet ani dhumaa kan jedhu. Du'een ture jedheet ani oomeegaadha, ani alfaadha, ani jiraataadha jedhee qaamni akkanatti dubbachuu danda'u Iyyasuus Kiristoosiin adda eenyutu jirare? Iyyasuus Kiristoos qofaa isaati. Ani du'een ture erga jedhee booda ani alfaadha jechuu kan danda'u. Du'een ture ani oomeegaadha. Du'een ture ani jalqabaa, ani xumuraa, ani immoo jiraataadha jechuu kan danda'u Iyyasuus Kiristoos duwwaadha. Iyyasuus Kiristoos maaliif akkana jedhe? Nama ta'ee waan mul'ateef. Nama ta'ee kan mul'ate inni eenyudha? Inni Waaqayyo ta'uusaa caqasuma kanaan hubachuun ni danda'ama. Maaliif Kiristoos yeroo dubbatu maal jedhee? Hin sodaatiin jedhee ani jalqabaa, ani dhumaa, ani immoo jiraataadha erga jedhee booda du'een ture jedhe. Kunoo ani baraa hanga bara baraatti jiraataadha. Du'een ture erga jedhee booda ani baraa hanga bara baraatti maalidha jedhee jiraataadha. Du'a isaatiin du'a keenya ajjeesee aangoo fi humna isaatiin erga du'aa ka'ee booda Kiristoos maal jedhee? Ani baraa hanga bara baraatti jiraataadha jedhe. Furtuun du'aa fi si'ool na bira jira jedhe. Furtuun du'aa fi si'ool ana bira jira jedhe. Kanaaf Kiristoos alfaa fi oomeegaadha yeroo jennu waaqummaa isaa, eenyummaa isaa, kabajaa fi ulfina isaa bal'inaan nutti agarsiisuu kan danda'udha jechuudha. Caqasni ni xumuraa. Qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 13:8 irratti akkas jechuun dubbateera. Iyyasuus Kiristoos kaleessaa fi har'a hanga bara baraattis kan jiraatudha jedhe. Iyyasuus Kiristoos jedhee kaleessaa fi har'a hanga bara baraatti isumadha. Kan jijjiirame miti. Kan jijjiiramus miti. Kaleessa addunyaan osoo hin uumamin dura, har'a addunyaa kana osoo erga uumee booda, hanga bara baraatti addunyaa kanas erga dabarsee booda Iyyasuus Kiristoos hin jijjiiramu isumadha jedhee qulqulluun Phaawulos dubbateera. Kanaaf inni alfaadha, inni oomeegaadha. Addunyaa kana kan jalqabsiise isadha. Kan jalqabe isadha. Kan uume isadha. Inni garuu bara isaatiin jalqaba qabu. Inni matuma isaa jalqaba waan ta'eef jechuudha.
ergaa qulqulluu Phaawulos uummata Qolaasiis kan barreesse Qolaasiis boqonnaa 1:15 jalqabnee yeroo ilaallu waaqummaa isaa ni ibsa. Ergamoota kan uume isaa akka ta'e, lafaa fi samii kan uume isaa akka ta'e, inni kan mul'atan hundi isaanii osoo hin mul'atiin dura amalummaa isaatiin jiraataa akka ta'e qulqulluun Phaawulos dubbateera. Kanaaf waaqni keenya, gooftaan keenya, fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos alfaa fi oomeegaadha jenneet ni amannaa jechuudha. Isa baranne kana qalbeeffachuu akka dandeenyu, ittiin jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo gooftaan hunda keenya nu haa gargaaru. Nagaadhaan jiraadhaa.